Allahu Allahu yaa Rabbi yaa baari, nutti araaramii kee maqaan gaffaari, nu sattarii simatu sattaari, nu sattarii simatu sattaari. Allahu Allahu yaa Rabbi yaa baari, nutti araaramii kee maqaan gaffaari, nu sattarii simatu sattaari. Alhamdulillahi falillahi alhamdu, kama nu taasisee ummata Ahmadu, kanaaf maaluma mata waan gammadu. Ta isaan nu kenne ibsaan taadu, addaan nu layya'ee waan baddu waan hedduu, jecha kenna guddaa galan isaa hedduu, shirkirraa nu sirreesse isaa gaddiddu, fotoon saddan ta'uu wal bira yoo fidduu, mi'atuu tarzabii kanarraa hin baddu, taa'essi carrasaa waan ati faraddu. Atuu ila beeytaa waan sitti budduuf, yaa obboleessa koo kafeerii nagadu, nam tokkon buusinii kana rabbii jiddu. Adduma hojjata waan qabu gargaarii, nu sattarii simatu sattaari. Allahu Allahu yaa Rabbi yaa baari, nutti araaramii kee maqaan gaffaarii, nu sattarii simatu sattaari, nu sattarii simatu sattaari, nu sattarii simatu sattaari. Assalamu alaikum ummata barakaa, salaam wal fuuna wal qabanna harkaa, yaa ikhwana safaa haadhan waan takka nan kadhatina haadhimu makaa, namni itti matee boru azaabika shiboo azaabatii hidhan maaluka walitti boysanii itti godhan korka, malaa'ikooti rabbii fi azaabiin naarii, nu sattarii simatu sattaari. Allahu Allahu yaa Rabbi yaa baari, nutti araaramii kee maqaan gaffaarii, nu sattarii simatu sattaari, nu sattarii simatu sattaari. Assalaamu alaikum yaa ummata nabii, haasawaa dhiifnu kalama salaabii, boru fuula rabbii nama dhoggan haabii, sunaa sawa shirkii beekaa yaa saahibii, namatti qabsiisaa ibidda azaabii, gaafas isaan jedhan salphina waraabii, mataa itti bu'ii miila kee ol dhaabii, deemaa harkaa qabdaa hidhadhu jawaabii, homaa harkaa qabu dhabde waan hassaabii, itti uwwisanii kajannanii gaabii, laafetti tumanii shirkaanii mismaarii, nu sattarii simatu sattari. Allahu Allahu yaa Rabbi yaa baari, nutti araaramii kee maqaan gaffaarii, nu sattarii simatu sattari, nu sattarii simatu sattari. Assalaamu alaikum yaa obboleeyyan diini, ufin balleessinaa mushrikaa wajjini, toohida baradhaa dhugoomsa rabbiini, kanaaf nu ergamee Muhammad amiini, torban galaafattuu baqadhaa jedhani, tokkoffaan shirkiidhaa falfala lamuuni, nama ajjeesuudhaa sadeessoo dulmiini, tashari'aan qatlii hin baqqaasisini, afuraffaan nyaachuudhaa dhala kennatanii, shanaffaan nyaachuudhaa horoo tamati, jaaffaan deessuudhaa jihaada dhaqanii, torbaffaan arrabsuu tazinaan godhini, zambii mararayyuu araara himanii, zambii shirkii malee san gadi hin furanii, boru isaan beekamtii daarin bawaarii, nu sattarii simatu sattaari. Allahu Allahu yaa Rabbi yaa baari, nutti araaramii kee maqaan gaffaarii, nu sattarii simatu sattaari, nu sattarii simatu sattaari. Assalaamu alaikum yaa jamaa islaamaa, biyya gaabaddaa waan tokko nu waama, haymanotiin kennaa maraafuu imaama, mangadii nagaatii mangadii salaama, moggaan deddeeminaa dhugaan keessa deema, kanarrattuu ammoo waa isinii hima, baddaana jettanii nan godhinaa hama, wal keessaan ofinaa heger dubbii hama, fuutanii diddanii suuraa dubbii dhama, yaguutuu hin qabu rabbiin tokkochuma, namni yaguutumsee boruu hin miidhama, garacha jahannam keessatti hidhama, garacha jahannam keessatti hidhama, beekin kajeelullee isaa araarama, qur'aanni yoo maraa nutti qara'ama, zambiin shirkiin ta'iin martuu hin maarama. Azab seenillee gadi lakkifama, anumaan agare shirkii rashidaarii, nu sattari simatu sattari. Allahu Allahu yaa Rabbi yaa baari, nutti araaramii kee maqaan gaffaarii, nu sattarii simatu sattari, nu sattarii simatu sattari. Assalaamu alaikum dachaa kuma kuma, obboleeyyan ayyaa ilmaan adama, waa akkam jettanii nagaya naguma, rabbii keessa wajjin ta'inaa guma, gumaan ilma namaa yoo araarsan dhuma, gumaan rabbii shirkii eeggadhaa isuma. Yaa abdiyaa nabii jecha hin shirkima, shahaadaa keessatti itti qindeeffama, san malee maalumaaf waliin kadhatama, nabi Muhammadis rabbi ashkaruma, awliyaa kadhataan garii garii nama, awliyaa kadhatuun kuni wallaaluma, tawassulaan ninuu hin jiru beekama. Tawassulaan ninuu hin jiru beekama, kennuu fi dhoggatu sakii rabbuma, nuti hin dhabnuun seenaa boruu babaaree, nu sattarii simatu sattari. Allahu Allahu yaa Rabbi yaa baari, nutti araaramii kee maqaan gaffaarii, nu sattarii simatu sattari, nu sattarii simatu sattari. Assalaamu alaikum yaa ikhwanana, dhuga omsaa dhamaa rabbitti amana, naman kadhatinaa ittiin dhagatina, qabriin abbaa kennaa hin beektin jedhina, ufillee raaginaa ragateen dhaqina, rajeen katabinaa hin kadhabsiisina, tasbih hin dhayinaa nama dhoysisina, cirrachan naqinaa nama dhoysisina, urgooytu bunallee badan daddarbina, irraa nu seeranii jamaali amina, waan rabbiin ta'inii hoo hin jiddinina, garatti dhuydanii dhiigan dibatina, kanan nu fayyadaa hofinna imaana, faayidaan kenna rabbii isatti dachaana, martuu dhugaa miti nagadaa sharshaarii, nu sattarii simatu sattari. Allahu Allahu yaa Rabbi yaa baari, nutti araaramii kee maqaan gaffaarii, nu sattarii simatu sattari. Nu sattarii, simatu sattarii. Assalaamu alaikum yaa ummata yabbuu, ummata mararraa isin faaye rabbu, nabii nu kenne Muhammad Arabu, ka awaajii isaa namuu irraa qabu, awaajii isaaniin dhiirri lallabu, ka fedhe jaalatee ka fedhe isaa jibbu, nama raga dhaquu ka dhaquu hasabu, nama raga dhaquu ka dhaquu hasabu, ka kitaaba laalee boruu katabu, ka haqiiqaan beene sanuu ka kijibu, ka addunyaa ambaa kana sabarsabu, horoo haraamatii boruun oolu gabbu, ka isaa kennellee hidhaa isaa yabbu, waliin dhayuu hiraa jedhaa hin dadhabu, gaafa maasharitti biyya sabarsabu. Yoo masgaba ofii martinuu nababu, dafii miila ka'ee gaafa ga'ee lubbu, gaafas lafa mataa ofii ol hin qabu, ammuma hadisuu hojiin kun cubbu, ofirraa hin baasu yoo allaani gubu, wotaadarri gisee qabee itti darbu, har'a hojii wayyaa hojjaa baasu gaarii saddari simatu saddari. Allahu Allahu yaa Rabbi yaa baari, nutti araaramii kee maqaan gaffaarii nu sattarii simatu sattari. Nu sattarii simatu sattari. Assalaamu alaikum ummata Mustafa, wa alayka salaam naa jedhaa daddafaa, eger waajibatu isinitti hafaa, naafi isinillee haga ol faafa, haga urjii samii haga margaa lafa, jiraannu jirunullee nagayetu kufaa, nama fayyaa qabu gabbayee salafa, yookaan dhukkubaan adda addee hafa, kana fayyaa dhabuun dalaguu waan fafa, hojiin fafaa maalii meesii lafaa lafaa, rabbitti waa makuun dhagaya hangafa, lammeessoo waajibaa fuudhuu diduu walfa, sadeessoo waan badaa hojjechuudhaaf olfa, namni akkana ta'e boroo biddaa danfa, nu karaa oolu yaa rabbi nu maarii nu sattari simatu sattari. Allahu Allahu yaa rabbi yaa baari, nutti araaramii kee maqaan gaffaarii nu sattari simatu sattari. Nu sattari simatu sattari. Assalaamu alaikum jama Muhammadi, dachaanu haa ta'uu nageenyi abadi, al'aafi borullee gaafa seenu laafi, nu haa galchuu beektaa fi jaalladha kolbii, duniyaan hin guutamtuu himaleen gaddi, kana hojiin gaarii sinqii dhabuun badii, yoo gabaa bayuu namni deemu miti, homaa biteen galuu yoon qabaate yadi, haga duniyaa jirtu khayrii mana gaddi, itti deema jira fuulduratti guddi, yoo nu maale malee waa hedduu lahani, rabbitti waan martii ergu didi, waan fedhe hojjetti nafsiyaan baraaree nu saddari simatu saddari. Allahu Allahu yaa Rabbi yaa baari, nutti araaramii kee maqaan gaffaarii nu sattari simatu sattari. Nu sattari simatu sattari. Assalaamu alaikum ummata ijaabaa, marsina deebisaa salaamni waajibaa, waa isin gaafadhaan himaa jawaaba, gosti martuu addaa waan lagatu qaba, waan halaala ta'e maal nyaachuu dhibba, horii gorra'amee kan nyaadhe kan darba, kun tiruu lagataa kun waan ajaa'iba, kun kalee lagataa kun waan ajaa'iba, kama kun kan nyaatu kana maaliif darba, kun onnee lagataa kun waan ajaa'iba, kamuluu lagatus jira ajaa'iba, waraaboo qabee gorra'an loon jaba, ani nyaadhu jedhaa yeelaguu qaba, ani nyaadhu jedhaa abbaan laguu qaba, sodaatatiin isaa maluma sababan, akka haadha deettesa yeroo jajaba, ajnabiyyaa dammoo maa'itii lallaba, tarabbiin baqadhaa jedhee maa qaqqaba, halaala lagatee haraama jajaba, maaliif of galchina gadrii azaba, kana maraanurraan oolanii mirmaanii nu sattari simatu sattar. Allahu Allahu yaa Rabbi yaa baari, nutti araaramii kee maqaan gaffaarii nu sattari simatu sattari. Nu sattari simatu sattari. Assalaamu alaikum jama maratame, kuntum khayra ummatin jechaan qabaafame, ka quraanni faaruu keessa nutti hime, keessa ulama'ii warra nurraa hime, natti cal'isinaa awwalaan ejjaame, sinqii malee deemaa jalina saame, yoo natti argitan waan shirkii jedhame, yookiin dubbatame yookiin dalagame, yoo ani katabee achi qaraame, kiblaala deebisaa wallahi ejame, boru seenan badaa gaafa umriin dhume, na duubatti hafaa yoo ani dhabame, kiyyaaf kadiyyalleen qalbii na dhibame, wanta akkan hin jiru gargara qoodame, biyyoo habashatti toohini didame, raagatti fiiganii yoo namni dhibame, ganda garii malee gariin harkaa, ganda sheekni jaallan dhabaa dhaabame, raayini biraan jiru itti kalaqamu, gizee gara haadhaatitti katabamu, yoo dhibeen isaallee itti wasanamu, namni oduun qabne mal nama himame, ta'uufiituun beeku kuni waan khasaarii nu sattari simatu sattari. Allahu Allahu yaa Rabbi yaa baari, nutti araaramii kee maqaan gaffaarii nu sattari simatu sattari. Nu sattari simatu sattari. Assalaamu alaikum yaa dhiiraa dubartii, yaa xiqqaa yaa guddaa yaa jaarsaa yaa jaartii, fuula rabbii dhaquu hin oolu nu marti, gaafa san dachiintuun faallaa garagalti, waanuma bayaa ruuhin jarjarti, waan iddirii isii eessaa bira tarti, hirrii sharrii ofii ijumaan agarti, laa yoo kanaa miti lafti nama marti, yoo sharrii baay'atee azaabatti tarti, yoo khayriin guddatee jannatatti gorti, maaltu keessaan baatu achi keessa galti, ganda akiraatiif jabeeffadhu murti, karaa dhugaa malee karaa dharaa shaarii nu sattari simatu sattari. Allahu Allahu yaa Rabbi yaa baari, nutti araaramii kee maqaan gaffaarii nu sattari simatu sattari. Nu sattari simatu sattari. Assalaamu alaikum ummata rasuula, Yaa namni kajeeltan umriin isaa tuula, kaa dalagan ifaaje maqbuula. Irraa ol qottobaa gara keessan duula. Duniyaan tun fe'attee achi kaate kuula. Akiraan fe'attee as deebite fuula. Rabbuma gabbarii yaa gurbaa fatuula. Akiraan ta'in siin talin duulan. Akka nabiin jedhee maa jedhee rasuula. Wal-aakhiratu khayrun laka min al-uula. Duniyatti naftu homa fette xaarii nu sattarii simaddu saddaari. Allahu Allahu yaa Rabbi yaa baari. Nutti araaramii kee maqaan gaffaari nu sattarii simaddu saddaari. Nu sattarii simaddu saddaari. Assalaamu alaikum jirraa maratamte. Ta ummata rasuul ta'uuf kalaqamte. Yaa tumarii dhuftee nabitti yaamfamte. Malli kenna maalii ati rabbalfamte. Addunyaa malee taboruu gatamte. Dubbii ulamaa'ii itti tuffatamte. Hin dhufamnu nafnuu gaafa lallabamte. Jarri duraanitu isaanimaan dhumte. Karaa keenya eenaa nu biras golfamte. Dafnuu turuun ooluu nutti fattamamte. Dhimma fuutii qabriin nama badaaf gaarii nu sattarii. Simatu sattarii. Allahu Allahu yaa Rabbi yaa baarii. Nutti araaramii kee maqaan gaffaarii nu sattarii. Simatu sattarii. Nu sattarii. Simatu sattarii. Assalaamu alaikum ummata amaanaa. Mala keenya dhayaame maluma taana. Abbaa fi kamsallee gabaaya mabbaana. Habeen faadha inaa gabaaya allaana. Sabdiif ahadillee gabaaya sancaana. Wiixataa kiibxataas gabaaya sancaana. Torban kanaan dhumee akiraan taseena. Gabaaya irra oolus qonnatti rarraana. Kana malee baay'ee gabaaya sheeyxaana. Halkanii guyyaan agallu mirqaana. Suntama hongotii bilaasha raffaana. Taakhira tanfaa yoomuma lammaana. Yoomuma ufbeennee nafsii yarattaana. Ajaliin gataa darxama babbaana. Nun godhi yaa Rabbi shayxaana saddaarii nu saddaarii. Simatu saddaari. Allahu Allahu yaa Rabbi yaa baari. Nutti araaramii kee maqaan gaffaarii nu sattarii. Simatu saddaari. Nu sattarii. Simatu saddaari. Assalaamu alaikum ummata jirafa. Maal inni naa himaa kaa jettaa waa nafa. Diimaa moo gurraacha akkam jira siifaan. Eega maqaa hin ta'an malkiina ol safaa. Inuu hin gabbaraa jaallee jinnii golfaa. Ormi biyya ambaa kanaa nutti kolfaa. Imaana kenna ruqeessi isaa hofaa. Jiruun har'a malee jiruun boruu xaffaa. Fuula rabbii keenyaa kanaalee narsaffaa. Jibila kan qabdu ka jannata gaffaa. Nun taasisin geetaa ibliisaa zinnaarii nu saddari. Allahu Allahu yaa Rabbi yaa baari. Nutti araaramii kee maqaan gaffaarii nu sattarii. Simatu sattarii. Nu sattarii. Simatu sattarii. Assalaamu alaikum ummata ashete. Yaa jamaa nama imaanni atoote. Waa isin gaafachuu qalbii biyya feete. Maal inni naa himaa ka jettan arkeete. Maaliif cicceetanii akka dayfii jeete. Imaana irra taa'uu ruhiin isin seete. Imaana irra taa'aa ruhiin isin seete. Araaf hin argattu ruhiin gaafa duute. Gaafa mana adda qabrii gadi buute. Hin jedhan hin jazaa fi har'aa maalii nu saddari. Allahu Allahu yaa Rabbi yaa baari. Nutti araaramii kee.